Udaan feestaalaa mana kun wayita biyya si argatu as argatu as argatu. Inni asirra barbaadee jiru ni. Laala tawa firaa dhooga jazba akkana kun lakkoo komeetii barreessi. Kadiir irratti yoonni cufi akka malee qabee. Kolfi isaa kun bareeda, by the way. Akkasi kolfee innaan dhugaa. Background isaatiifuu bareeda. Screenshot godhiif waan ofii buusee iyyuu ndoo. Ee, baga bu'e. Jiru Ah. buufee lafa Bara jira. boo chiikonni teera tun wallahi haati faatee maatas nu jetti beektan akka Oromootitti konferensii qabdi, abbaa fedhaa rakkatu rakkoo miti. Garuu ka harmalan ayyalaa kunniin ka gaafa Addis Ababaa fidan akaakayyuu fi abbeeraan osoo isiin haqqifti feestala Manchester City san keessa kaanii ansoolaa waliin Suudii dhufte, Dubaay ansoolaa keessa kaanii wallahi ay dhuftee TikTokii siitii private irraa eeggachuun beektu commentii godhe. Abboo halkan akkamii dhufte? Akaakayyuulee dubbisa yookaan deemu adaadaalee dubbisa, eessumallee dubbisa, Addis Ababaa nama afuriin dhufan akka nama Tiraampi simachuu deemu har'a miidiyaa banadhe. Silkii baxxee guddaa kana bitatte hajjoon. Baxxee maali? Intibeetii keessa sa'a tokko teetti ho'aa fi qorra addaan hin beektu, itti qaama dhiqatte. Ofii facaafte duuba. Auzubillah. Commentii tana takkittiin ta'e commentii tana irra qaqqabi barreessin. Rabbi si garsiisa. Ulaa hunduu zubaalaa marabba. Auzubillah, jiru dhiisi. Jiloo jiloo. Wallaa anaa rafaa ta'e kiyya olii fuuldurri ifa. Maal jette waan ofii bulbula. Maal dhagee beektaa si? Jiloo. Eh? Baay'een isii gaafa biyyaa baatu kunoo bathroomii arabaa kana dhaqxee itti fayyadamuu saalfattee jedhan, kana maal jedhee keessa gadi buusa jetteetu. Tallaajaa keessaa waa fiti jennaan wallaahi nama meeqa namni tallaaja guddaa dhiibee saaloona fidu. Tallaaja guddaa kana. Dhiqonni biyya arabaatu dhiirri yoo ka akkatti kophee irra buku akka baaburee gaafa kennu dala jedhanii. Dhiira kophee tallaajaa keessa beeka abdu, wallaahi suuqii kanatti dhiira kophee tallaajaa kenna. Baabura irraa akkasuma godhe. Laa laa laa. Jiloo. Oh. Irraa dhoogire. Laa, baaburee sanitti dargiidhaan Jawaar kamsaa banatee jummaa banatee Facebooka jiru baaburee. Baabureen osoo biyyaa bahuu baate uummata fixee bar. Maa. Baaburee dalagaa isaa keessaa si barreessa qoy fuula tokko haadha ta'e. Akka gaafa pirezidaantii Maameedhaaf aslii wal lolanii jennaan pirezidaantii Maameen asliidhaan osoo biyyaa bahuu baate nama nyaate. Assalamu alaikum guys, akkam jirtan? Isin hundi keessanuu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Suumee. Guys, warri namni 600 gubbaa kana jirtan follow godhaa, isaan kan warra asirra jiru kan sirri dayyuu follow. Akkami, isin fayyaadha? Alhamdulillah, jirtaa Sumayya? Follow si godhan malee Oromoon follow si godhuun beeku si arrabsuu malee. Sumayya akka nama mana naa ijaaraa dhufu saa salaama dheeresiin eetillee gasti keessa jirta. Akka nama Fiila akka naannessitu waan fiila akka naannessitu. Dalagaa isiitti kan keessa baaftee fuuli waxxartii galgala. Jilo. Maal si goone abboo, rabbiin sodaadhu. Auzubillah. Kiisiin gima takka nadhee rabbi jedhi. Qaamuree fuula irra qaqqabdee natti barreessitu dhiiga rakkaate boon hin jiru jedhamee dhaabu. Jilo diina qabdaa taa'an ofin nan kaasiin gizee achi waa sin jedhe mul'isi. Laa laa laa, waa san hin baasin kaate lafeetti, waa san hin baasin, waan keessaa naa soda sirriitti hin baasu. Waan gaafa isa baabure. Hin beekan beeka. Inni naas mana irraa deemu. Sana hin baasin bulbula. Waan gaafsan afaan kaa'e sanii baabure. Hin beekan beeka. Gaafa Akka isaatiif ka ijoollee waan baalee. beekanii waan kana shuutii godhadhattee shuutii godhattee hin kaa'adha jette. Laa, ani ka ijoollee baaleetiin xuuxi xuuxi jennaaniin abboo sharaa kana jala waxxaree saamu kana naatin hinna koondoomii na saabsistee miiree naan jedhe nan dawwalee booda. Wallaa jedheer. Abboo Jiloo, rabbi jedhi, intalli profileii isa godhattee nama 700 maal irratti nu dhahaa jirti, rabbi jedhi baabura dawwali naan jedhe. Maal godharee baabura dawwalatti? Koondoomii na saabsiste naan jedhe, abboo waan gaafsan waan ofii dalaydimu. Bara gadi join goonan arrabaan na eegale beektaa. Maaluma abbaa kiyyaa godhaanummaan jedhee yoo koomentii barreesse amma ta biraa caalan nan dhiibbaa, maal godhu wayya jedhee yaade taa'e, waa godhaa jiraa dhiisee taa'ee yaadee yaade, oy wannoo kana afaan kaayaa jedhee. Kaalsii Abdulahaaboo afaan keettee coominni kan kee kaalsii sharaa jala waxxaree. Gara keessa eeguu Ana kiyya viidiyoo raawwattee irraa murteera. Na dhaqabuu dadhabdee viidiyoo raawwatte. Arabaatii bakka caraa deemuu. Gizee maasiisitti darbee jedhee hanga isiin si bira geettuu fi harka kiyya screenshotii jala kaa'e. Wanna naan jedhe an achi deemee mana banadhee mana seennaan fiigichaa dhufe beektaa jalqaba irratti. Ee, maarra si argee dhufee nutti himeera. Achi maal jedhe seeta, lafee xiyya waan sana amaanaa sitti haa ta'u kana jedhe. Wanni sun amaanaa sitti haa ta'u, kaa rabbi jedhiiti ol hin baasin kanaan jennaan, wallaahi hin baasu jedhee. Keeticha wayiitu ture engada TikTokii baajaa badana rabbii kee wajjina kana jiraata laata amaanaa naan jedhe. Sheeticha wayii argee beektaa engada baaburee. Nama sheekaati wallaahi, sheekuma san jechuu. Achi kana baajaajii oofaa dhufee jechuun yaabbadhee baajaajii isaa deema. Lamuu booda deemee keessaa bu'ee waa bitachuudhaaf achi dhufee ka'ee achi as deemu. Dhibatee. Yaa haadha faatee, rabbiin isheetichi maraatee naan hin jedhini. Dhaqeen jedhe. Dhaqeen jedhe, maaluu dalagaa darasaati kun. Dhiqaa sirraa mazzana jedhee. Rabbi jedhe arafaatee koo. Rabbi jedhiiti. Rabbi jedhi, waan addunyaan silaa baadhattee deemtu rabbiin suma kennee bar. Yaa haadha faatee. Laa ilaaha illallah. Wallahi dalagaa jiraatti, rabbi dhiifama nu haa godhu. Waan kanaatitti waa Rabbi sodaadha maal. Maasharii wal bara kaan shee amiin micattii shuggaa keessatti qabatee jaartii namaa jala jilbiiffatee, rabbii jedhii tanuma na sattari hin jenneeni, rabbii jedhii takketti mataa na sattari jedheen, wallahi amaamaa jala buufatee. Waan jedhi nu goote, qiyaamaa ol gaafanna bo. Tokko wayii keessaan dhufee lubbiyyee naan jedhee naa barreesse beektaa, gisee jala gadseenu kana darasaa kana qaraasisaa, darasoonni tunniin Allahu akbar jetti isa jalaan. Achuma screenshotii kaasee post godhe jennaan Abu Sabarattiin keessaan dhufee, rabbumaan sodaadhu kaasee. Sila isaa waa fuudhu dhafaatee jarri karaa kennaan jannata galtanii garana goraa jettiin hin jarri echi nu jedhu dide. Warri taa'ee shulolullee daawaa mata mataa kana dhugaa se'a bo. Baabaan maatii keessaan dhufanii rabbii jedhi kaasee naan kaasee achuma lubbiyyee naan jetti. Na jaalata wallaa sun, maashallaa, qadhaadha garuu. Sila lafaatee ati qallaa jennaa yoo na deddeebitee qallama si wayyaadha. Furdaa iddoo guddaa maal ta'a beektaa? Jaarsa jaartiin mana keessa nyaattee qadhifte. Wallaahi billaahi odoo sangaa jiraa qaltee darbite hin baffatu. Dubartiin taakatu nama kaayisa beektaa? Dubartii yoo nyakki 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 jette dhiirri dafee qallata. Qallinni uumama. Ginii. Darbaan dubartii kun bar tokko tokko dhiira nyaatee fixu jira bar. Dhiira tokko tokko beekisee argitan. Wallaahi billaahi jechuun gizee hin fuudhiniin dura wallaahi sangaa kan kaata, sangaa masqala, sangaa masqalaaf ayyaanaaf sooran jechuudha. Akkasuma dhiirri yeroo fuudhin martuu jajjabuma, gaafa fuudhamu isintu isinii tola malee nu qallata. Miti gari gariin jechuudha, wallaahi jechuudha, shuukkee kana fuutee dubartiin kanama gootutu jira. Dubartiin bar dubartiin sadii jira bar. Dubartiin tan qaa'idhe sun tan qaa'idhe sun bareedama. Ta nama gabbisuun hin qaa'idu. Dubartiin nyakkifnaan nagayatti. Nyakkisuun gari gariin bar. Baay'ee isheen ukkaa. Tokko tokko faati bara takkatu achii fuudhaa miti. Inshallah areenni kun asii olitti margu. Asin maadaatii baasa adii areeda. Wallahi lafa taree tana naa taate dhiga baabure kunoo laphee irra taree mogolan jala qallate kana maal jette, akka nama nyaata baangalii nyaatu. Ammas taree deebi'ee kottee isaa kana bakka kana yoo ilaalte jechuudha, kunoo kana as bakka kana ni lukkaa. Viitaaminii. Maal ta'u? Sun maal ta'u? Viitaamina hanqachuudha sun. Viitaaminii jechuudha, hir'ina viitaaminii, bakka viitaaminii. Hanqina viitaamin cuuti. Hanqina viitaamin cuuti. Keessaa cuunfaa Gadi malee waan biraa godhatu, duubaan luka isaa immoo shilinkisseen. Koomeen baqaqee mu. Jiloo. Baabureen hin baqaqne ammoo sana. Baabureen baqa kan qabu waan biraan qabu. Ati waan baaboo ati waan baaburee nyaatte luucee. Akka tasaa osoo irree kanaan gasi qabate yookaan jilbaan jimbilfate jilbi isaa kun jechuudha akka marfee kanas seena akka marfeetitti. Sila koo haasoo keessa qabate waa masoo walii qabnaa miti akkami akka cheekoo telefeeti. Googilii seente. Googilii seente telefeeti. Gaafadhu gaafadhu wallahi. Laalaa. Maalirra? Gaafiin deebii barbaadaa lafaa haala feeti. Walla bar dhukkeen kun irraa kaasee. Rabbi dubartii bareedduu isinitti haa qabu. Dubartiin sadii jira. Dubartiin akkasii sun amma yoomiyyuu hin bafattu. Yoo biraan bafatte malee. Jaartii dubartiin akkasii lafee sadii takkee dhuga keessaa dhufti ammoo furdisuun ni ulfaata. Wallah ani haadha faatee waa masoo walii qabnaa mi qalbiin garuma keenya jirti fuula rabbiin dura yoo Baaburee. Milkoo Rabbi irraa yoo kadhate hin dhabani. Jiloo kiyya wallaahi dhiirottisee asii haxxifattee jette kun saaloon isa keessaa. Baga baabureen hin dhagaye. Kana baga baabureen hin dhagaye warra balqaa. Maal jette wanna ati asii keekii wanni wayitti. Namni 500 kun na dhagaye wayya baabureen na dhagaye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maal siin jette wanna jiru. Dhaabi maal siin jette ofii ofarra saara deebi'e. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Tajaajiloon du'a akkasitti keessa ta'a abbo. Abboo rabbii jedhi maal jette. Osoo haxxifattee jechuu dhaga'ee waan hin naan galle. Wal ahaa jilo osoo haxxifattee of keessaa utaalchisaadha. Tikikkil tikikkil. Haleluuya haleluuya. Wallaahi dubbitu irra naa gale haxxifadhe. Maqaan jenne laa wallaahi maqaan dhoofi. Kunoo firiyyee gaafadhu maqaan dhoofi. Wallaahi billahi akkasuma godhu. Maanatu akkasuma. Seenuu kaallee jala deettee si erga baabureetti. Jiloo kamati beeksisanii seenuu kaawaa namatti himatanii of keessaa darbanii saalaa buusettee rafu. Ma barakaa Tigiritti sirra raatee yees nu miyyaasu jennaan Jaappooyyaas isin biinnaa Jaappooyyaas jenneen yaati. Ara bas maam Bakka si qabattu dhabdee. Jiloo ofiitu masalee naan jette. Akkana hirriba gaadhe. Ara bas maam jette. Akkasumattu jilitti rakkan godhamee taphaa ture. Mootummaan dhuftee barii dhodhooytee naan barri bantee mootummaan dhuftee jette. Maarree mootummaan dhuftee eessaadhee mana keessa utaalee mire. Aanni diigame hin jedhu. Tokko illee akkas ta'e bar tokko illee akkas ta'e bar intaloo Amaaraa takkaa wajjin ona dhigisee koyeetu hin jedhu san poolisiin hin dhufne bar namitti hin gadhiisuu dinnaan ከትንሽ ከፖሊስ ችግር ነው ታች የለም። Baaburee ta gurbaa gaaf durii fittee bu'ati gaafu taphadhu jennaan lakki yaada keessa jira taphadhu jennaan waa yaada jira koo jette. Namni yaadee morgan waa yaada witti jira. Tani bar nama wal madaalanii waliin deemuun bareedaa bar. Laa wallaa dhafaatee anaafsi dhagee anaafsi keessaa raasofnaa asirratti miti asirratti sooshaal miidiyaa ajandaa godhachuun barbaadu sii gala an akkasii ta'u akkanuma beeka. Ati nama tasgabbaadha ati qodaa yeroo tokko sochichee miti akkas yeroo sadaffaadha argu. Osoo haxxifadhe na keessa utaaltaan dubbii namaa wannaa godhaa deebiin baabure. Haadha usaa gursummeessa boo baabureen kun. Haadha faata Wallaahi billahi. Wallaahi billahi situ nama. No choomina situ nama of hin beekne malee bara sin teettu. Ayyee. Ani osoo haxxifadhe. Ani of hin beeku itti taree yoo takka fir'oonaatti hoggaa guutuu gaararratti wannaan godhami itti tare. Ayyee ayyee. Laa wanni naa dhiiftuuf hin jiru jedhi. Itti deemi jechuun of beeki taate of beeki bar osoo haxxifadhe na keessaa utaala. Afaanii baate san irra tareeffadhe. Waan nama irra tareeffadhe. Kaardii jira. Kaardii san jechuudha. Gizee barri ola seentu ofii qollofatta barri ati gizee barbaadu. Sun rakkoo hin qabu. Yaadin ati. Ofii qollofattetteer agartee natti kutatte xiyyaa'u oseenanii qolo. Dangalee yaa fuudhanii jedhe. Rakkitti mana haadha faatee seeneen difa almadanii ID kiyya ala maxxansee seena. Reeffa kiyya Okay, let's go Oromiyaa kiyya. Gaafa dura koon qabu. Giiftii qaba. Gaafii qaba. No, anama laali wallahi jilo wallahi jechuun yoo maatii jechuun nama akkas akkuma baabuleen jedhu sanuu taate. Wallahi rabbii kiyyaaf jecha si guddifadha intinoon ishis. Wallahi laa, wal guddifanna, wal guddifanna, wal guddifanna. Anti jaabuu deemsa tuna aartee gammaa miira keessa jira beekta taakka jettu san wal guddifanna, waan biraa shakkin jedhin. Baabureen da'oodha, da'oon akkanuma lafaa beektaa da'oon Garuu laal ka waan an jedhe maal, waan an jedhe goota, waan an jedhe. Ahaa, gartee akka kaaniitti magaalaa keessa na ooftee aanan Gurra sukkaraatii qabaa fi qoraan fahaa cabsu beektaa bishaan aanan kurree diimaatii fi aanan wanna na bichisiise gartee kaayiroo geessee guutuu keessa na oofte laala tana irraa. Laala jiloo gaba kabbaa isaatti gartee zaambeela cagurra fannifatee lafoo dhaqee lafoo golgatama. Jedhu. Jaarsa jechaan bar lukatiyya jalaan jannata argattaa bar. Ila kunoo takkallee sii dhufte. Kana ka daawwan aboo eegale daawwan zamana mataa gadee gala ayyee. Jilo areedan qabu. Jiloon. Kokeeti ila kun. Yaasin hin dhiisa, Yaasin, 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 Yaasin illee harkaa barraa'e wanta gari Yaasin waan bareeda baase abbo warra soddaa jirra. Anamma sanii miti, jiloo jechuudha, osoo akka tasaa jiga manaatsirii godhannee suuraa ka'uudhaaf. Goonaa baalee. Akkamiin qabdaati. Jiga osoo godhanne akkam dhageen. Ani fatama jiga osoo manaatsirii godhannee suuraa ka'uuf. Ati funyaan kamiin manaatsirii ol qabdee qabda manaatsirii? Gachiifte. Funyaan tolfamaa biyya funyaan tolfamuu fi wanni marti tolfamu jira. Hattan gudditti maante sun illee deebiti bakka kanatti. Baabure bakka kana yeroo afuraffaaf ceemame argite. Nama na gurbaa salphinni akka gaabii adiitirraa bareedaa bar jiroo bakka salphinnaa malee ta'uu. Ana faateen bulbula dhagahitti maajalitti. Baabureen ta'uudha jecha baabureen dhageen abdu yoo wanaan jedhe kunoo sirraa taqabbala. Laa bar yeroo afuraffaadhaa bar. Maaltu yeroo afuraffaa? Ani si warra soddaatti salphate caala fokkadhaa. Ayyee deemi. Tan caala Wallahi fokkadhaa. salphinni sirraa bareeda. Eebinti isa caala tarti. Namni salphate addunyaa kanarraa warra soddaatti salphata. Aga caala fokkadhaan eebinti. Godhati yaada Hin fokkattu warra soddaatti tamshiir. Bakka. Abduulillee obboleessaa. Baaburee taatu natti gara galaa inni amaneetu waliin hin deemanis. No, ati baaburee naman hin gisee karaa deemtu yoo waa harkaa qabaatte malee. Amanuu hin jedhamne, baaburee wayyaa qaba. Baaburee kaaba rabbi jala taa'ee waan fedhe gadi dharaarara kaaba mana. Bar maal kaabaa rabbi jala ta'a gisee duraanii tokko jechuudha. An dhugama waan kaabaa keessa hojjetu se'a beektaa? Hay. Naa barreessaa ani Maalti gaafachis jirti? Oromiyyaa koon argine gaafii qaba jettee malee hin barreessine bar. Kaabaa jechuun kaabaa jala jira jedhee ilaalaani. Naa barreessaa bakka nama rabbii bakka hin jiram isheettichuma ol kutee kana se'ee garaa na nyaata akka malee. Afartoo beeka, afartoo galchi kun baaburee afartoo beeka. Qalbiin ni maal bakka qalbiin tun nafeeti bakka itti haasa'uu fedhaa. Innaa lillahi. Suura background. Kaayyoo akkana xiqqoo jedheeti asii keessan dawwaleetiin ramzii gaafadhu. Kaabaa keessaa ari'annaan jedhee akka ani sun namatti barreessaa ari'an. Akka koroshataatti qulfii harkaa fuudha, qulfii kaabaa. Ol deebii dubbisi jetti Oromiyaan abbo. Deebii irra deebii barreessa obboleetti. Dhiiraa bar obboleetti jedhe. Beekare. Obboleessa ayyee. Wallahi billahi waan ofii wanna godhi mee yoo nama dhiyaatte looshin ergisee yaalla kaabaa dalagattee gaafa Abboo baaburee. namicha kana maasi rabbi Akkana namicha afartoo kana. wallahi billah. Mana ni beekee afartoo naa galchaadha. Yaaki namicha peente. An garuu qoy baabureen baale ta'uu isaatuun shakkaan. Leesh akkanatti duultan. Maaltu baale? Maaltu baale? Laali maal godhan nama keessa hojii. Abbaa lamatti warri keejiitti deebi'a baaburee. Guyyaa tokko wanna jedhee barri Usmeen illee dibbee baadhatee baale dhaqee achitti hafe jedhe. Maali anas hima kunoo seenaa isaanii ka ijoolleen ganda isaa ganda inni ture sitti hima kunoo warra shi'ajjii ka amma jiloon siin jedhu kana talbaa bira qotate, talbaa looziin harkaa badde, loozii karaa Walaayittaa kanaaf fidee gurguraa ture wannotti bakka gartee manaaratti. Jaartii achi kennanii jedhan sira dhugaadha. Jaartiin fuune, jaartii nama jaartiin fuune fakkaata suubba daratii lage suubba daratii biyya kenna beektaa lafaa ta'e birii 2 birii takkaa jedhan. No, warri jaartii kenneef jiloo Jamaaliin tokkollee sila inni baalee miti ka Suudi Arabiyaa irraa galee tokko bar jaartii isaa horii waliin balbalaa fudhatan jedhan. Horimaa waliin. Bara asitti illee jalaa fudhatanii galee bar nama bira kaayate. Wallaa horiidhaaf jaartiillee sangootii waliin balbala irraa oofatan jedhan rabbi kakadhe. Kunoo Jamaalii sana asitti illee nama bira kaayate jalaa fudhatee gurbaan badee nama ajjeesedha dhagee asii gale. Engadda nan dawwalaayyoo kaayiroo san dhufuu barbaada kennan deemi dura gumaa baasii jedhe. Laa ilaaha illallah. Namni Doona baaburee. maal godha kaayiroodha. Ka warra afarsooti. Wallahi ka warra afarsooti ka warra jilooti. Maaltu warra jilooti? Ati jazbaa afartamaaf jiloo deebisi. Dayyuusa keetii. Abba rabbi jedhii yoo Duuba waayyuu ganda warra jiloo ta'uu na shakkisiisa. No, ka warra baabureeti, ka warra baabureeti. Isaan illee warra irraa dhugan warra baabureetii waliin dhiyaatan aliif agaarfaa wal bira. Aha, agaarfaadha. Agaarfaadha eh? Ka warra baabureeti qaxxitaa. Biyyatti illee mudaa jedhee bar osoo farda kooraatiin sargi irraa galu jedhe farda narraa fuudhanii yaabbatanii hallu kan gale jedhe. Inni kaa itti hidhate wayii. Ee bar mudaa qaba jedhe. Ila kuna ka warra ibsaa kanaati, ka warra jilooti, warra ibsaa warra kaga udaan lukkuu qabu mutaan kun. Dhaala gaafra, na ka warra jilooti dhaala baaburee illee gaaframa. Ee dhugaa agaarfaadha yaa agaarfaa ta'uun oolu dhugaa rabbi. Agaarfaadha bichaa. Qaxii obboleessa ilma bera baabureeti. Wallahi cafaqo barchoominni. Laala maa gara kaaniin illee bar gara adaadaatiin walitti deebi'an adaadaa baabureetiin. Nashaa kan beektu? Adaadaa nashaa baaburee? Aan kalee sanaa bilbilee sile kuwaasii deeggartaadha faati jennaa ee Arsenaaliin deeggara jennaan. An karan deeggara bakka orgama qabanni muudannoon kun na baay'atee dhiisenaa jennaan deemaan deeggartaa miti. Horii fi jaartii barrii duraa fudhatan jetti bara astaghfirullah. Jetti deeggarta asliin haasofsiisanuu dhagarree waan jettu aslii ka dubricha keeti jennaan leenca sii bitetteen garaara nyaatte maaliin jennaan maa warra keenya laa qotiyooti yaafatan hin dhageenye hattuu tun bakka wala jirti obboleeyyan ta'e baabure wanni akkatti qottee hin deemu kun wallah hattiilee dhageenye. Jilo dhaa. Dhaabee jedhaa. Wallaa dhugamaa bar zariin bar muudannoo tutti baay'ata. Amma guyyaa tokkollee jedhe warra jaartii xiyyaa san jedhe gara arsii kana dhaqee sangootii oofanii iyyanii jennaan jedhe manarraa bahee fiigee anaatti ol fiigu sangaa oofa sangoota oofanii fuulan na dhufan jedhe. Asii sangaa dhaadhee ka'e dagaletti gisee marga keessa kana gachiisu jedhe. Sangooti bisaa hoo sangooti bisaa yoo baabure yoo baabure yoo sangoolee teessa jala keessa ciitaa immoo. La anaa miti nama na waan jamaalitti himate haati faatee nutti himaa jirti. Bar soddaatii jala sangaa oofataniiti. Inni mana bahee fiigichaan dhaqe gisee dhaqu sangooti tana oofanii fuula itti fidan. Achumatti akkana laalee hayi sangaa oofatanii jedhee gachiise jedhe. Nama baay'eedha. Gachiise jedhe bakka gachiise sanii na argan jedhe narra gadhaabanii jedhe. Wallahi akka marsuuti kasalphina kuufuumi. Dudda kiyyaaf mataa kiyya addaan na yaasan jedhe lamuu hayi marqitee jala keettee akkam kaseeraan Agartee marqee tapha tolche. Eda tapha tolche agartee maashaallah gurratti osoo hin dhahabu. Wallahi eda tapha tolche. Eda tapha tolche. Akka aarsiidhaan acharaarrasii tolche acharaarrasii tolche. Acharaarrasii tolche. Kaa gaardi daale. Afarsoon saa Wallahi kama ta'e. acharaarrasii tolche. Wallahi acharaarrasii tolche maashaallah baabure. Jilo saa kama ta'e afarsoon. Kaa kama ta'e. Daqiiqaa Akkamiin laalinaa yoo. Saakkaa ta'e wallahi lasiu saakkaa mootaa. Eeguma hafarsoon fuudheetiin jedhe baabureen illee fuudha bakka. Bartii eegaa irra malee qaatan fuunaa silaa dhafaatee maa osoo walii qabnaa wallahi. Ana farsoo bar jechuun waan asiin dura san yaadee yaa rabbii keessa sila walloon fuudhee fayyadee yaadaa yaa rabbii keessa. Dhagaye waan ofii dhagaye. Dhagaye. Ati duraan abjuu gaarii eef jetta, adda bicha abjuu badduu eef jette. Baabureen hin fuudha takka wayii ijoollee shan qabdii beekta as keessa rakkatte kara makkaa kana. Dhaabi dhaabi. Dhaabi afartoo baaburee waasa siima. Nama 500 baaburee lama qabu. Waasa siima. Waan salphataaf si salphataa laalla fokkaataa akka magarajii Suudaanii gallaqaa. Bakka san siima kaani, bakka san siima yookaan baaburee. Fokkaataa akka magarajii Suudaanii, maasha Allah. Ta daa'ima shan qabdu dhageeffadhu waan ofii, ta daa'ima shan qabdu isaaf usmeen na qajeelchanii yoo an shaantaa irraa fuudheetiin maal jedhe, ati durri yoo si duukan deemu naan jettee makiinan na harkaa deebi. Kanuma Makiinaa kana keessatti malee gurbaa kana keessa waliin hin deemu nuun jette. Wallaahi billahi kana durriyyee kana duukan deemu jette. Sanuma himuu fi miiree bada tarsaa. Aansanii miti bar. Laa sanii miti. Isaan haadha ijoollee maaliif si jalaan deeman silla si No, no, no. taatu ijoollee qabda. Waan ofii san qofaa miti beektaa, daabira dhaqee akka ofii itti kolfedha yoo laaltu ilkeen karaa wanna kanaa irra jiru beektaa. Wallaahi keetii miti. Durriyyeedha ati naan jette, wallaahi shaantaa makiinaa irraa na fuusiftee. Wallaahi Durriyyeedha. nama guddaadha jettee nus fedhaan gurbaan ilkaan hin qabu. Boonaa baalee tokko beektaa. Laa wallaahi Boonaa baalee durriyyeedha boonaa jettee. baalee jedhu tokko suutii kana jira bar. Maal godhe seeta adaanii intala ijaasaa buufatu intala takkaa wal arganii beekan awwal marraa ijaasaa dhufte jedhe. Shaantaa irraa fuudhee ka'eeti kootu kaa lubbiyyee jedhaa jalaa ol deeme. Adaanii shaantaa fuudhee goodda ol kute, isiin xiyya gad hafteetuma holol shaantaa baadhatee balbala dhaabadhe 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 yoo laala adaa isiin kutte. Gara biraa darte. Gara biraa kutte jedhe. Lamuun booda deebi'a gisee gaafadhe onneen modawwara keessaa iyyuu hin jiru, maal godha rabbii jedheeti. Allahu akbar. Sila bu'aa rafaatee waa masoo walii qabnaa nama 600 kana jala kana jira. Waan sammaa akkasii jaalata jarri qabu dhugaa baabure. Mee mudawara keessa check gooti abbaa. Ee bar hin beeksisaa bar. Maa beeksisa maa waa wadalarree taate ilmi namaa bar bineensi ol ka'a gadde maal ta'e maal jechuudha. Shuukkee doo itti qucaacee nyaattee kaa shuukkee doo qucaacee jala kaafan kaa osoo. Akka gaafa hafarsaadha. Sa'a 3 akka nama bilbila kanaan taphna godhan messengerii kana messengerii kana messengerii kana. Sagalee naa taate farsaa gaafsare nama baay'ee dawwale farsaa. Sila maal mata mucaan maal ta'e laata horooni qabame barbaree gaafa duraa santu badanaa mucatti deebi'e maaluma ta'e laata. Gizee asii ka'eetiin messengerii gasse bismillaahi. Dheeraa guddaa kanatu kan bofa fakkaatu maramee taa'a. Achi usme bilbilee maaliif? Bofa maal fakkaata? Bofa Usmee naa natti fakkaata. dawwalee usmee kiyya maaltu ta'e rabbi jedhi maaltu ta'e saree yayyii nyaatte jennaan liyyaadha barnaan jedhe, liyyaadha malee. Layyiidha naan jedhe layyiidha. Ila Arsenaalii sababatee waa taphate na fakkaatu. Mee bani viidiyoo bartu marqarra laallee waa jenna. Eeda godhi tapha tolche osoo akka Ee wallahi haala. No, Haala marqarra. ka Arsenaal moo jetteen inni ka Arsenaal moo jetteen inni nyaataa jira malee uummata. Nyaataa jira. Viidiyoo bani mee. Mee bani viidiyoo. Kakaakkaatiin nyaataa jira. Gibii saakkaa galchee nafarsuun har'a marqameef. Maali? Kun meeqaan nyaata? Maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka. Akkana qabee gara mirgaa kana. Maal dhoksisanii abboo gaafa kaan wayii baafte araba nabii quba afaan kaatte. Laa dhiisi nyaadhu jedhi. Haa ta'u. Quba afaan keettee dhufee bar quba afaan keetti. Akka beeytu lama kana dhufitee akka hin rafne kaa. Beekta gaafa wayii dhiyoo kana asii baaburee dawwalee fi maal jedhee beektaan baaburee akkamiin abboo bakka biyyi kun naa ta'an jirtu galuu naan jedhe. Viidiyoo arge. Viidiyoo argee. Antee bar waan inni tale. Wallahi baabulchaa rabbi nu kutate zamana. Wallaahi billahi rabbi nu kutate. Abboon Wallahi abboo magaalaan tajazbaa taate, abboo magaalaa jazbaa taate abboo. Usmee yoo jedhaa bar usmee yoom fuudha sin. Suuqii basalaati. Usmee fafarsoo Suuqii basalaati daara baata. Usmee fafarsoo wal argiteemi. Networkiin hin ciccita waan ofii kanatti mee nama na yaamaran dhufa. Deem bakka haasiwaan bayi siin jette bayin baataa siin jette nagaa barbaade. Bayin baataa siin jette. Bayin baataa jedhaan bayi. Inshallah kasaali barkaa sammata diraartu rabbi nagarsiisa. Bayi bultee hin digin agarta wallahi. Bayi. Waan Waa akka siin siin gootu goonu. miidiyaan baabureen baati waan akka siin gootu. Wallahi akka beektu booda fuulatti onnaa martifattee shaara dhaabatta bayi. Maashaallah wallah baga rabbiin isin ijaare wallah farsaa kiyya wallahi. Rabbiin balbala kan kee jiisen gossin. Rabbiin balbala kan Rabbi kee afarsaa jiisen jiisee gossin. waan hafi baabura illee jiisi wallahi. Anaaf haadha Dhuma haatitiif wajjiin akka afarsoo guddaa kanan barbaadu. Laalaan qaxxitaa akka jedhanillee saala na darban garmaa dhafaate kanaa utaaba. Yaa lubbuu kiyyaan jaarsa gisee hunda siree irraa lafa bu'aa kaa ol deebi'uun fedhu. Dila dijiloo mandiila seeta mandiila targanii wayi darbe. Soofti seeta lafa jiloon. Okkor. Ati baatee godhatee dhabaa jabeessi wallahi. Jilib Wallaahi billah. isin beektaa mita gaafa amaartitti Wallahi billahi. ta gaafa amaartitti yaadatta.